Kif istaka ifti wakil malsit kuni. Makam ko cantu jadama, wanda aku tuang gila bone ranupe, asiti dukusa dente nupe, mana kimi gara-gara baka baye neventure, garu paye nabla cundan dente, asiti dufe wakil nakara tani paye, mana kimi tiarona demu, kana dukubula beko ture, esanimo dukubini ke narbida, cokara ke lukajra, kana mbodo jojo cundan desu, mana tidente teseti, jia tokko qoricha fudhatte qoricha kana erga fudhatte boodammoo dhufte jijjiiramee ilaalta nan jedhani achi booddee bakka yeroo hundumaa achitti nan deddeebi'a laphee tuna dhukkubaa laphee konaadhaa nan jedhani laphen kee kun natsaadhaa lakkii kanatti dhukkubsatee jirtu narbii fi cogaaraa kee luqqa'ee jira cinqatiilee hin qabdaa kanaafuu kanaan booda hojii tokko yoo jechuun dandeessu manuma teesseeti jia tokko qoricha fudhatte ergasiin boodammoo dhufteeti akka jijjiirama argattu hin ilaalta naan jedhani achi booddee namni biraannatti bilbilee cherchi sana yoo bilattee oppeddoof cherchi kan jedhamu tokko hin jira meechi dhaqiqa dhachifadhu fayyuu dandeessa naan jedhani ani cherchi kana illee dhufee hin beeku gaafachi namni natti mee jedhu achi dhufee bakka guyyaa facaasaa dhufee gaafa dhufee taa'e jedhu faastee faan namoota dhukkubsatan taraadhaan kanatti ture otoo taraan kun hin ga'e maal taatee laphee kee kun maalsi ta'e akkimii maalsiin jedhee laan jedhani. Laphee kee natsaadha garuu kan si dhukkuba kana kanaati naan jedhani garuu laphee kee immoo fayyaadha naan jedhani akkimii fayyina tokko yunaa kennuu hin dandeenye jennaan guyyaan fayyuu keeti har'aa kan si dhukkubaa jiru onnee keeti onnee kee cufamtee jirti guyyaadhaati kaastee onnee kee banamteetti ati fayyiteetta natsaa taatee dhuftee dhugaa baataa deemii kara mana keeti gale naan jedhani anis guyyaa sanaa kaasee dhukkuba tokko osoo hin argin dhukkuba kamirraa hin bilisa ta'eeti. Iddoo kanatti fayya waaqayyoon galateeffachuu amma fayyaadhaati utuu gara guddaa dhagaanbatiin mana qorichaa iddoo baay'ee deemtee qorichatti fudhattuu fi dhukkubi kee wajjin argame mana keenya siin jedhu dhukkubi kee wajjin argame jechuudha. Wajjin argame ani yeroo hundumaa maaloo yookiin laphee yookiin onnee koodaa laalaa dhukkubaa jedheetiin deema onneen kee kun nagaadha lapheen keessi nagaadha kan si dhukkubu kana kana jedhinatti immoo qoricha sanaa kennan tokko osoo hin fudhatin dhiiseetiin gara cherchi kanaa dhufee gaafa dhufu faasteriin ati fayyiteetta guyyaan fayyuu keeti har'a natsaadhaa gali naan jedhani ergasii booddee namoonni hedduun illee fayyuu koo arganii asitti dhufanii kadhatamanii fi namoonni ganaa asitti dhufanii dhugaa ba'an illee hedduutu jira waaqayyo ergaa guyyaa gaafa sanaatti dhukkuba kamirraa hin bilisa gabaaseera waaqayyo waan keenya jedheef ati dhukkubikee waliin arganne. Baay'ee waliin arganne wantan jedheetti maddu akkamitti isaan kana na ilaalan jedha yeroo na ilaalani achiin kee fayyaadha doona si dhukkubu akkas akkas ilaalan jedhu guyyaa na nuuf immoo dhukkubni koos kana jedhee ani ni manne cherchi kanas dhufee hin beeku paasterii nuti mana nama biraaf kadhachaa jiranii namoota kadhataniif sana bira darbanii mucaan namaan taatee laphee kee onneen kee maalsi ta'e akkamii maalsi jedhee na jedhani. Akkimii romaa tokko hin fayyaadha doona si dhukkubu kana kana naan jedhani kanaan booda akkas hojjechuu dandeessu namana naan jedhani jedheettibna lakkii kan si dhukkubaa jiru onneen keeti onneen kee guyyaarraati kaastee banamteetti ati bilisa naan jedhani achumaan bilisa ta'e. Erga guyyaa gaafa sanaatti dhukkuba kamirraa hin bilisa natsaadhaati naan jedhani akkimii na deeme. Ati natsaadha fayyiteetta naan jedhani. Ateenaa dachee tokko teessaa natsaadha seen jedhani. Kophe kana isa isaan seen jedhani hunduu sirra jiru. Ergasii. Galateeffadhaa waaqala beekamtu kuusa. Amma fayyiteetta. Amma fayyee bilisa ta'eera waaqayyoon naa galateeffadhaa paasterii kaabara isaanii jireenya isaanii tajaajila isaanii waaqayyo sana eebbisu anis fayyeera namoonni gaaffii dhukkuba sodaachisaa garaagaraa qabdan kunoo iddoo fayyinaa kunuuti asitti fayyaa kottaa dhugaa ba'aa jedhee naamsa akkasiin galateeffadhaa illee guddaadha.